Itoophiyaan teekinooloojiin of danda'uu fi egeree biyyattii teekinooloojiin ceesuu fi riiformiiwwan garaagaraa gaggeessuun dhaabbileen gurguddoon biyyattii fi murteessoo ta'an teekinooloojiin akka gaa'oomanii fi hojiin hojjetame bu'aa argamsiisuu eegaleera. Hundeeffama waggaa 90ffaasaa kan kabajate humni qilleensaa Itoophiyaa riiformii hojiirra oolchuun dhaabbileen milkaa'ina olaanaa galmeessan keessaas isa olaanaadha. Kabaja hundeeffama waggaa 90ffaa humna qilleensaa Itoophiyaa fi agarsiisa teekinooloojii akka biyyaatti gama humna qilleensaan sadarkaa biyyi irra geesse agarsiisuu fi qophaa'e irratti hirmaattonni argamanis birmadummaa biyyaa tiksuu fi dhaabbatichi hidhannoon hidhatee fi hojiin hojjechaa jiru dhalootaa fi biyyattiin kan abdii horuudhaa jedhu. Makalaakaa ministeer Raayyaan ittisa biyyaa keenya hidhannoon inni qabu sadarkaan teekinooloojiin inni irra ga'e kan baay'ee nama gammachiisudha. Kunis dandeettii ittisa biyya keenyaa sadarkaa gaariirra jiraachuusaa kan namatti mul'isudha. Biyyi keenya kanarra ga'uun ishee kan baay'ee nama gammachiisudha. ምን ያህል ጠንካራና ብቁ እንደሆነች የሚያሳይ ነው እና በጣም አሪፍ ነው፣ ደስ ይላል። እዚህ ነገር ኤክስፒሪየንስ ለማድረግ የመጀመሪያ ነው። Carraa kan argadhee daawwachuun koo anaaf isa jalqabaati. Kanarraas waan danuu argadheen jira. Sadarkaa hidhannoo teekinooloojiitiin biyyi keenya sadarkaa gaariirra jiraachuu ishee akkasumas Itoophiyaan daandii guddinaarra jiraachuu ishee arguu kootti baay'ee carraa qabeessadha. ይህንንም በማየት እድለኛ ነኝ ብዬ አስባለሁ። ቴክኖሎጂ በዘመነበት sadarkaa guddina teekinooloojii kanaarra ga'uu Itoophiyaa lubbuun jiraadhee arguu kootti baay'ee gammadeera. Hidhannoo teekinooloojii kana osoo qabaannee jiraanne weerartoonni Xaaliyaanii fi Somaaliyaa lafa keenyarra carraa ejjechuu hin argatanii turan. Kanaaf dhaloonni amma jiru kuni dhaloota carra qabeessa, dhaloota hundaa injifachuu danda'udha. Bara miseensa raayyaa ittisaa biyyaa keessa ture teekinooloojiin nuti fayyadamaa turre baay'ee duubatti hafaa ture. Yeroo ammaa biyyi keenya guddina akka kanaarra ga'uun ishee kan haalaan namatti toludha. Meeshaalee waraanaa teekinooloojiin deeggarame kanan biyya kanatti argaa ture biyyi keenya hidhattee arguu kootti ani carra qabeessadha. በጣም ትልቅ እድለኛ በመሆኔ Agarsiisichi waan biyya biraatti hawwaa turre biyya keenyatti arguun egereen biyya bu'uura cimaa irratti akka ijaaramu ta'uu fi dhaloonni akka itti fufuufis kan akeekuudhaas jedhaniiru. በተለይ ልጆች ማየታቸው በጣም ፋይዳው በጣም ትልቅ ነው። Daa'imman daawwannaa akka kanaa irratti hirmaatanii daawwachuun isaanii jaalala biyyaa horatanii akka guddatan isaan taasisa waan ta'eef waan baay'ee gaariidha. Daa'imman waan ta'uuf yaadanii fi waan galmaan ga'uuf yaadan kan milkeessu waan ta'eef kun bu'uura isaaniif ta'a. Itti fufinsaa fi guddina biyya tokkoof dhaloota irratti hojjechuun murteessaa waan ta'eef kun carraa guddaadha. ይሄ ደግሞ በጣም ትልቅ አጋጣሚ ነው። ለትውልዱ የሚያስተላልፈው መልእክት ቢኖር dhalootaaf ergaan dabarsu yoo jiraate dhaloonni amma jiru teekinooloojii humna waraanaa ammayyaa biyyi keenya qabduu fi qabaachuuf deemtu kana akka carraatti fayyadamee birmadummaa biyya isaa tiksuuf aantummaa biyya isaa mirkaneessuuf cimee hojjechuun iyyummaa akka injifatutu irraa eegama. ከደህንነት ራሱን አላቆ እንዲቀመጥልኝ ነው የሚፈልገው። የአቪዬሽን ቴክኖሎጂ ነው። Barri irra jirru bara teekinooloojiin aviyeeshinii yeroon jijjiiramaa deemu irra jirra. Kanaaf galma Itoophiyaan qabattee jirtu milkeessuuf dhaloonni jirru kutannoon hojjechuutu nurra jiraata. Keessumaa damee teekinooloojiitiin hojiin of qopheessuu irratti hojjechuu fi birmadummaa biyyaa tiksuuf kutannoo qabnu. Keessumaa damee teekinooloojiin hojiin of qopheessuu irratti hojjechuu fi birmadummaa biyyaa tiksuuf kutannoo qabnu agarsiisutu nurraa eegama. Kanaafis sirritti of qopheessuu fi sirritti hojjechuutu nurraa eegama. በደንብ መዘጋጀትና በደንብ መስራት ይጠበቅብናል። Afrikaatti ajajaanii ajajii Ameerikaa Jeneraal Daagvin Andersen kabaja waggaa 90ffaa humni qilleensaa Itoophiyaa agarsiise abdii egereen biyya kanaa kan akeekuu fi Itoophiyaan biyya cimtuu ta'uu ishee kan ibsu ta'uu himaniiru. Where Ethiopians are looking to the future and trying to develop their own technologies, their own capabilities. Itoophiyaan hidhannoo teekinooloojiitiin biyya saffisaan guddinarra jirtudha. Keessumaa teekinooloojii dirooniitiin hojiin hojjechaa jirtu egeree biyya kanaa kan abdiitti horuudha jechuun ni danda'ama. Leenjiin damee aviyeeshiniitiin kennamaa jirus kan dhaloota boonsudha. Yeroo uffata loltummaa kana uffannee biyya keenya tajaajilu gammachuu fi aantummaa biyyaatu nutti dhaga'ama. Dhaloonni isa kanatti ufsiisuu qaba. Kanaafuu dhaloonni teekinooloojii kanatti fayyadamu fuuldurri isaa ifadha. A brighter future for our children.